akkam jirtan hordoftoota koo birraan bariitee jirti. Baga birraan isinii bariite bacaqii gannaa keessaa baatanii booqaa birraatti baga ceetan. Odeeffannoowwan adda addaa ammaaf qabadhee dhiyaadhan isinii dhiyeessa. Hanga xumuraatti ana waliin turuudhaan akka hordoftaniif kabajaan isin affeereera. Turtii gaarii. Dololloon biddeenaa iddoon irreeffannaa hora Finfinnee akkanatti miidhageera qophaa'ee eegaa jira irreecha hora Finfinnee. Egaa dhimma kana wajjiniin wal qabatee qaamoleen hawaasaa adda addaa kutaawwan bulchiinsa magaalaa Finfinnee keessaa walitti baba'anii fi artiistoonni iddoo irreeffannaa hora Finfinnee kanatti wal ga'uudhaan hojii qulqullinaa raawwataniiru. Naannowicha qulqulleessuudhaan miidhagsaniiru. Kun kana fakkaata. Egaa irreeffannaa hora Finfinneetiif dololloon biddeenaa akkaataa kanaan qophaa'ee jira jechuudha. Inni kun egaa gamtaa sabaa mul'isa. Sabaa fi sablammoonni kanneen biroos uummata Oromoo wajjin wal ta'uudhaan wal kabajaan wal jaalalaan jiraachuu isaanii kan mul'isu waan ta'eef waan jajjabeeffamuu qabudha. Egaa waltumsuun kun gara fuulduraattis waan itti fufuu qabudha. Dhimma ayyaana irreecha wajjiniin wal qabatee egaa gamtaan abbootii gadaa Oromoo yeroo lammaffaadhaaf Bishooftuu hora Arsadiitti ibsa kenneera. Abbootiin gadaa ibsa kennan kanaan egaa irreechi bara 2018 kan hora Finfinnee fulbaana 24 hora Finfinneetti akka kabajamu, akkasumas ammoo borumtaa isaatti fulbaana 25 bara 2018 Bishooftuu hora Arsidiitti irreechi akka kabajamu irra deebiidhaan beeksisaniiru. Hawaasatti labsaniiru. Egaa irreechi duudhaasaa eegee akka kabajamuuf hundumtuu ga'eesaa ba'uun akka irraa eegamus dhaamsa isaanii dabarsaniiru. Uummanni Oromoo kan Booranaa, kan Gujii, kan Sikkoo Mandoo, kan Macaa, kan Tuulamaa, kan Karrayyuu, kan Ituu Hambanna Afran Qalloo, kan Walloo cabbii gannaa dandamattanii diilalla gannaa dandamattanii waa mararraa haftanii warrattanii dacheen Oromiyaa, dacheen Itoophiyaa magariisa taatee habaaboon dhootee bara 2018 baga geessan, baga isiniin ga'e. Irreessi bara kanaa bara 2018 kun guyyaa 24 ayyaana oolaalan dureettii ta'a. Hora Finfinneetii irratti guyyaa 24 geggeeffama. Akka dhawa Oromootitti guyyaa safeeffannaati, guyyaa hoodati. Wiirtuu siyaasa sirna gadaa hora Arsadiitii irratti ka Oromoo marri jaalatu, ka Oromoo marri abdatu, ka Oromoo marri beeku, ka Oromoo marri irraa argate hora Arsadiitii irratti kan kabajamu guyyaa 25 guyyaa dilbataa ta'a. Guyyaa kana akka dhuftanii waliin irreenfannu, akka waliin milkeessinu, akka waliin bareennu, akka waliin miidhagina keenya ibsinu, akka nageenya keenya bakka nageenya keenyatti lallabannu, bakka tokkummaa keenyatti lallabannu waan ta'eef karaa nagaa dhuftanii karaa nagaa akka deebitan waamicha gochuu barbaanna. Abbootiin gadaa yaamicha isinii godhaa jirti kana dhageeffattanii ummanni Oromoo bal'aadhaa fi sabaaf sablammii fi jaalattoonni Oromoo hundi akka irratti hirmaattan, akka dhuftaniin waliin irreeffattan jenna. Irreessi baranaa irreessa milkii, irreessa tokkummaa, irreessa araaraa, irreessa nagayaa ka waaqa keenyatti galata galfannee rabbiin keenya nu araarame Oromoo tokkotti nu godhu haa ta'u jedha. Dhimma ayyaana irreechaa wajjiniin wal qabatee egaa torban kun jala bultii ayyaana irreechaa jedhameeti kan beekamu. Torban jala bultii ayyaana irreechaa bara 2018tti egaa magaalaa Finfinnee keessatti qophiiwwan adda addaati kan raawwatamaa jiru. Egaa amma tokko eeruudhaaf agarsiisnii fi baazaariin giddugala egzibishinii magaalaa Finfinneetti qophaa'ee gaggeeffamaati kan ture. Kana malees ammoo mariin hayyoota gumii balal kan marsaa 45ffaa dhimmuma ayyaana irreechaa irratti xiyyeeffachuudhaan gaggeeffameera waajjira pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaatti. Egaa qophiiwwan adda addaati ayyaana irreechaa baranaa wajjin wal qabatee magaalaa Finfinnee keessatti kan gaggeeffamaa jiranii. Waltajjiiwwan haala kanaan gaggeeffamaa jiran kun miidhagina
ayyaana irreechaa bara 2018tiif kan shoora gumaachan ta'uu isaaniitu beekamaa. Egaa keessummoonnis iddoowwan adda addaatii gara magaalaa Finfinnee galuu jalqabaniiru. Hoteelonnis kanaaf kan qophaa'anii jiran akka ta'e beekameera. Odeeffannoowwan kanarratti xiyyeeffatan ba'aa jiru. Jimaata immoo egaa guutummaatti jala bultii ayyaana irreecha hora Finfinneeti waan ta'eef Finfinneen ni dammaqxii akka malee ho'itii ni beekama. Kun egaa magaalaa Finfinnee keessatti irreeffattoota miiliyoona hedduudhaan lakkaa'amantu dhufa. Inni kun ammoo guddina diinagdee magaalaa Finfinneetiif shoorri inni gumaachu ni beekama. Egaa ayyaanni irreechaa bara 2018 kan hora Finfinnee fi hora Arsadiitti fulbaana 24 fi 25 kabajamu kan milkii akka ta'uuf isinii hawwa. Odeeffannoo birootiin muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmad abbichuun magaalaa guddoo naannoo Somaalee Jigjigaa dhaqaniiru. Maaliif dhaqan? Egaa inni itti xiyyeeffatan jira jechuudha. Giiftii duree Zinaash Taayyaachuus isaan waliin imalanii magaalaa Finfinnee irraa xiyyaaraan imaluudhaan magaalaa Jigjigaa ga'uun kan danda'amu daqiiqaa muraasa keessatti. Egaa Finfinneedhaa Jigjigaa ga'uudhaaf daqiiqaa 50 qofa kan fudhatu ta'uu isaatu beekama. Abbichuun turtii naannoo Somaaleetti taasisaniin hojiiwwan misoomaa garaagaraa akka daawwatanidha kan himame. Egaa kanaan dura waltajjiiwwan adda addaa irratti akka himaa turanitti hojiiwwan misoomaa pirojektoota gurguddoo adda addaa jalqaba fulbaanarraa akka eebbifaman kanneen tokko tokkos ammoo akka eegalaman labsanii turanii. Akkaatuma sanaan iftoominaan wanti ammaaf himame jiraachuu baatullee muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmad naannoo Somaaleetti gaazii misoomee jiru akka eebbisuun hojii jalqabsiisan. Kanuma faana sammuu egaa warshaan xaa'oo biyyee naannochatti ni ijaaramu waan ta'eef kanaafis haalli kan mijaa'e ta'uusaa ifoomsuudhaaf akka ta'e egaa yaadama. Hojiiwwan misoomaa naannoo Somaalee keessatti dameewwan adda addaatiin hojjetaman kan daawwatan ta'uun isaaniis egaa kan eegamudha. Odeeffannoo birootiin dhimmi irratti xiyyeeffachuu barbaade egaa fulbaana 21 bara 2018 naannoo Amaaraa Shawaa Kaabaa keessatti balaan suukaneessaan tokko mudateera. Balaan suukaneessaan kun egaa naannoo Amaaraa godina Shawaa Kaabaa aanaa Minjaar Shankooraa Bataskaana Arartii Maariyaam jedhamu irratti kan mudate. Bataskaanni Arartii Maariyaam egaa ijaaramaa turte. Ijaarsi bataskaana tanaa erga jalqabame waggaa 14 akka lakkoofsisedha kan himamaa jiru. Egaa namoonni lakkoofsaan hedduu ta'an ijaarsa bataskaana kanaa daawwachuudhaaf wayitii garasitti imalanitti riqichi mukaa ijaaramee waggoota hedduudhaaf ture waan irra deemaniif kan cabedha. Sababa kanaan egaa balaan suukaneessaan kan mudate. Egaa poolisiin akka himetti lakkoofsi namoota balaa mudate kanaan du'anii 30 caaleera. Akkasumas ammoo egaa lakkoofsi namoota lubbuun dabartee dabaluu akka danda'udha kan himame. Balaan kun kan mudate akkuma amma isinii kaase ijaarsa bataskaanaa wajjiniin wal qabatee riqichi mukaan hojjetame waggoota hedduuf ture waan tortoree cabee fakkate beekameera. Maatii fi firoottan lammiiwwan lubbuun dabartee uumaan haa jajjabeessu jenna. Egaa namoonni balaa kanaan miidhaman kan lakkoofsaan 200 caalanii fi hospitaala Arartii keessatti wal'aanamaa jiranis akka fayyaniif hawwina. Egaa gara fuulduraatti ammoo poolisiin odeeffannoo haarawaa kennuu danda'a ta'a. Kana hordofuudhaan kanan isinii dhiyeessu ta'a hordoftoota koo. Waan hordoftaniif waan dhaggeeffataniif hedduun isin galatoomfadha. Nagaatti fayyaa ta'a. Bakka haqni hin jirre bakka dhugaan hin jirre qaroominni hin jiru. Namni sammuun isaa gidiraan guutame qaroo ta'uu hin danda'u. Ofillee fayyadu biyyallee fayyadu jedhamee amanama. Wanni qaroominni kan argamu sammuu dhugaa sammuu qulqulluu keessaa qaroominni ba'a. Beekumsi ba'a. Beekumsi madda. Bakka haqni hin jirre bareedummaan hin jiru jaanna. Bakka haqni hin jiraanne jagnummaan hin jiru jaanna. Namni kan ofitti amantummaa qabaatu kan jagna ta'ee waan tokkorratti xiyyeeffatee hojjetu kan kaayyoo dhaabbateefillee of kennuu danda'u. Sammuu qulqulluu fi bakka haqni jirtu
ofitti amantummaan jira ma'ee xamanama. Bakka haqni jirtu tokkummaan jira jedhee xamanama. Kanaafuu tokkummaa kan arbisu maal? Wal amantii dhabuu, wal sobuu, wal shakkuu, sammuun dharaan guutame dhugaa sin argu, rakkina sin argu, fala sin argu. Kanaaf bakka haqni hin jirre bakka dhugaan hin jirre qaroominni hin jiru. Namni sammuun isaa gidiraan guutame qaroo ta'uu hin danda'u.